kitaaba nagaa labsu dhalootaaf barreessee kitaaba hambaa hambaa kana galaa dhalootaa naaf taasisan isiin jedhu. Kan biraa kanan isiin jedhu irra deebi'ee kanan jedhu wal malee homaa hin qabu wali namatinaa wali nyaatinaa tokko ta'an jedhu. Yoo nuti tokko ta'an jaalalli keenya yoo arge inni garasii nutti hoogguu hundumtuu gadi ta'a. Yoo tokko ta'uwwan saree hundumatu mana keenya qajeela. Tokko ta'uun keenya filannoo otoo hin taane Oromoo dirqama ta'uu qaba. Ani guyyaa har'aatii kaasee kan amma ammaatti na miidhe beekees wallaalees kan na miidhe hundumaaf dhiifama godheera. Hundi keessaniyyuu dhiifama waliif godhaati. Boruu Oromootiif tokko ta'a. Galatoomaa. Hambaa hambaan qophaa'e. Abbaan hambaa yoo kaa'u nyaatee garaa isaan ga'u, yaadee yaaddoo isaan ba'u. Labataaf daandii ta'a, ofiimmoo waajjii ta'a. Garuu barri farraan guutame barri jaarraan abaarsa kan lolee du'e dhiisee kan bajee gali faarsa. Garas sanaan eegala dudduubatti deebi'ee baricha qalbiin sabaaf si darbee yuu qaari'e. Afaan ofiin barannee qubee ofiin katabnee eenyummaa akka leellisnu seenaa ofiis qorannee ofitti amanuu horannee Oromummaan weeddisnu bu'uurri bilisummaa dursa of ta'uun wal ta'uu waliin wal dhaga'anii waan ofiin galma ga'u jettee kutannoon ola deemaa qabsootti ol achiifte. Hidhannoo taankii moo barnootaan hidhachiifte? Egaa akkuma taaddee barruun yakkame yakka malee sis dabareensi keenyaan anamte akka malee har'aa boru qoratamtee bahaaf gala dhoowwamtee faana kan kee gaadanii si balleessuuf yaadanii injirreen tuffatamtee si gatiin ifatamtee har'atti salphaa seenaa gaafa laallu taa'ame akkaataatti Oromummaan tiksamee asiin ga'ame. Maarree anaaf kana hunda taate gatii dadhabbii keetii galatoomiin siin jedha. Dura kee dhaabbadheetii bu'uu gaddeeffadheetii galatoomiin. Aantee hidda ofii bu'aaf ganuun jiraan du'uudha. Kaayyoo wareegamtoota ganama hankaasisuudha. Gaddarbii ta'anii salphoo of taasisuudha jechuun gaaf kan kolfee qasa'u faayidaan sossobame sabaa wajjin gadduu wayyaan filannoo kee godhame. Abduu dhaba kee dhoksaa soba kolfaaf gowwonsaa guyyaa borii abdattee jiraan du'uu kakatte. Xiyyitiin qawwee baatii isheen saba darartu gaddarbiin dawwee taati dawween nama marartu. Waaqa xiqqoof gowwomoo an maqaan awwaalamoo ciniinateetti diddee dhugaa sabaatti jigde. Eeyyeen anaaf kan hunda taate gatii dadhabbii keetti galatoomiin siin jedha. Dura kee dhaabbadheetii bu'uu gaddeeffadheetii. Kanniisa saacii jiru hiddamaa damma baasu isa sabaaf hiraaru dirqamaan maqaa kaasu. Dhugaa kee tunkaafamne maqaa keetti hin waamamne malee bakki qoraasuu dhiiraa hidhaaf eessas sitti hafe cinaachi kees gacciisee uffee jedhee yoon rafe karchallee hambuuf walisoo hoomachuu fi dhuunfaatti maakalaawwee lambaqqaa man hidhaan boocuufaatti dirqiinsi kunuunsanii gocha malee faalamtee dhugaa kee awwaalanii qulqullummaa haalamtee kabajni kee mulqamee salphina si uwwisanii guddummaan kee haqamee gareen sitti uwwisanii maatiin isiif dhiphatee bo'ee mimmaan lola'ee galamoon du'a laataa jedhee sodaan yaadda'ee silaa fayyaa guutuu seenanii qaama hirrachuun ba'u gartokkotti jallachuun naaf alaamsha'as ta'u dhageettis dhaamanii dhibbeen gurraas tarsa'a dhoksaattis ajjeefamuun lubbuun namaa sooba'a. Egaa hedduun jiraan dhabamee kaan du'aan awwaalamee dhiiga kan keetti coddee lafee qaamaatti cabdee anaaf kan hunda taatee gatii dadhabbii keetti.
farda fi garbu soru kan gojet gesani kurma fi sitin koru kan tigit gesani kanani siyon abate tika summa sana dosisa sukana ifabiftu san abde jirenya dukana tokicha harka uman lukum ke bararame wogga saddeti boda gaf bilisa jadame doan si abam si summi nisi flatame ibamun mankararte of jibun of abarte gargar sayali hedu boda lukum of barte kuno akaba kela dafa ila summi srakina sunde yudan damate galanne kan umati carar begawar gante jarsumu dubi furte hayumu bugamurte ati yunu hamba da hamba stavate lifte hamba abba sirna gada fi guma seraf duda hunduma wa bayi botota kabiyal budota korano jiman te hamba abba asgay hamba kopai jadamis kuno mugay hamba abban kopai hamba abba kaduma barre famni kun yokan hamban kitaba kun utubawan gudo sadira dabate jira ini to kofa ipsitu expressive e nyuma oromo duda oromo yokan maluma oromo ipsai wanachi kesat diatanis hala gahatayen ipsu dan kan kopai ini lamata agar sistu demonstrative namnachi kesat takover mala kawjata jiru garfum duratis mala kabarba mal tak kesat tulachi kesat takover utas ini sadafa senat historic senam kapsawata fi gota otoromo yo ipsam senam oromo fi adems kapso oromo le achi kesat namnai kailale ubatu kanta isu ajeju kamra gababna uwisa yokan cover page kitabicha ipsuya gababna kitaba sanayu argitan wan gurrach argitu gurrach mulatu kun bua bayi kapso oromo bara era kesedar kanagar sisu bara era ini lamata chanchalli arka iga makameju lubbu akkamale batif guman abamu guman kanin argamne guman ware gamto toro mahiddu nakajirufi guman kunis bawuf mulajju akkakamu agarsis ini sadafa lores agaye gabramadin luchar wabale general taddesa birru ajajat ibba muhammo mazambir kapsawta abboti darban hiddu jirani akkafakkenyanti kanniyatani kapsawon ware gaman kumatamati kallakawoman garu jarikun akkafakkenyat kanniyatan tawo kanamni be barresan kitaba kadamu qabsawta qabso abboti ra fudatani dalota amajiran dabarsani fi ammas jiran kessa tokkor acalu ndessa jagama badani mo dargakko ta qabsawta heddu maqaqe roti ware gamanif akkafakkenyat kanniyatani sidan armamura fi harkamura annole oromo annole oromo dala kutani masensu dala oromo rat rawat kanagar sisu iftidu kanajala mullat arsa qabsawo satin gare ifat tiya kanjuru tawfi fuldur oromo fi oromia ifata u kamulliso biridur bidirur riqicha galana cete gara abba gadati adema jir duda fi akkasumas ada oromo sirna bulchinsa oromo gara sirna gadat debisu kana dema majru tau agar sisa jaju walu magalat bifti abuke kitaba kana halkam bari ofi borodi mat kana gar sisu fi ifti gara funurat ummata kana biya kanatif kanjru tau wachikesa niargin kandarbe sena fdalota akagarit kaani gara fuldrat walin tokkota adi oromo of oromia of delegun barbaachisa ta wargin mata duren kitaba kana amba abba tau irgan darba dabarsa abba ilmat dabarsa ademu dikkama dalota akate kanagar si sufi ibsitu enyuma
aadaa duudhaa fi adeemsa qabsoo uummata Oromoo akkaataa dhamsa qabuun kan ibsu gadi fageenya muuxannoo fi beekumsa barreessichaa kan mul'isu waan ta'eef cimina isaatu bal'inaan mul'ata. Tokkummaa Oromoo cimsuun waan barbaannu argachuuf filannoo otoo hin taane dirqama ta'uu qaba. Baay'ee galatoomaa, ulfaadhaa.